Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Warri dhugaa ture dhiiga ummataati. Kan fooqii ijaaratan nama saamaniiti ifii guddatanii kuffisan biyyatti. Beekaasinii naftuu akkuma kanatti yoo argatte malee mindaa hujii keeti sammuun teessan duwwaa amma naa galteeti. Amma sabdiin murree kajeellaan gooti waraabessi bakka takka quufeetti halkan sagal guutuu agaba irratti garaa murii as booda nu bulchuun dandeessuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Balaa sitti taate tooftaan ati baafte osoo haatuu lukkuun ablee duutuun baafte lammii teenya ga'ee qabeenyarraa kaafte. Kaan itti taphatte kaan lubbuu hobbaafte waan qabsoon uummataa laaftu si fakkaatte. Inuu wanni sun bar waan gaarii nuu taate lammii teenya ta dur duudaaf garaa taate. Kan shira keessaniin addaan faffacaate alaa fi keessatti hunduu tokko taate hundinuu lammii isaa garaa mararfate akkasitti qabsoo jalqabe finiinsuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Iyyee iyya dabarsee lallabee waliin labse ifirraa deebisee diina daangaa cabse. Irree takka tahee tokkummaa diriirse duraanuu tokkummaa haadha butu nu cabse nuhii kufee argee hundi nu doorrise attaa taarika keenyallee nu balleesse hamtuu teenya himaa gaarii teenya dhoyse angoo dheereffatuuf numa wal nyaachisuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Badii gurguddoodhaan nurratti raawwate garuu ummanni keenya mudhii jabeeffate lafarraa ol ka'e rabbii fi kadhate. Yaa Rabbi jarri kun nurratti wal taate yoomuun kufu Rabbi namni si qabate gaafa lammiin teenyaa biyyarraa buqqaate qaa'eef qabeenyarraa harka qullaa baate ammas karaa kaaniin daangaa nu weerarte waan Oromoon saniif sodaatu faaseete sabni koo yoomsaniif jecha jilbiinfate diina fi caccabsee daangaa fideeffate. Walitti dirmatee lammii gubsiifate filimni aduwwii akkasiin gubate ummanni hojjate hojii nama boonsuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Qabbanoytu harkaa oowwitu fallaana diina olii gadi ifirraa faccifna hayyama rabbiitiin ifirraa deebifna. Mirga keenya qofaamiif sablammiif gaafanna yoo tun tahuu baatte qabsoo itti fufna tokkummaa nu cimsaa nutu walii humna yoo addaan facaane ammallee ni kufna yoo nu walii galle eenyuun nu kuffisuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Yaa Rabbi yaa Allah tokkicha ol tahe. Namati gargaartee eenyutu danda'e allaattiin hin fuutu soora qocaa kaa'e jarri warra Abrahaam mala hedduu dhahe yeroo teenya gahee maal fida danda'e isaanuma diigee malli jarri dhahe amma hidda isaanii rabbiin haa buqqaasuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Baga dhuftee rakkoo waa hedduu hubanne obboleeyyan aqiidaa jennee wal abdanne du'aata gurguddaa jennee dura yaanne rakkoon buqqaatotaa ittiin dhagayamne yoo gaafa rakkoodhaa walitti hin dirmanne maali islaamummaan afaaniin himanne yoo nu lakkifnellee ummanni hin rakkanne jecha koo laaltanii mee akkam mufanne. Obbolummaa diiniif jennee sin komanne. Muslimni rakkoo keessatti waa waliin lakkisuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Edaa keessa keessa adurreen bineensa, haaliquma beekaa waan jiru nu keessa. Rasuulatu je'ee muslimni obboleessa, warri waliin turree qabsoo cimtuu keessa. Arra maaltu nurraa duubatti harkisa? Ummanni buqqa'e kun muslima guutuunsa. Namni imaan qabu akkamitti obsa? Oromummaa malee hin qabu balleessa. Haalli kun muslimarra waa hin barbaachisu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Ammoo dubbachuu koon dhiisu dhugaadhama, galata lammii koo dubbachuun dirqama. Hin je'u kaafiraa, hin je'u muslima, galanni waan gaarii waan gaariin galfama. Hayyoonni alaaf keessaa hunduu galatooma, qeeroo fi foolleen teenya hunduu galatooma. Aayyotaaf shamarraan keenyas galatooma, maanguddoo atleetonni keenyas galatooma. Du'aata keenyaa fi gurguddaan olama, ammas hanga duraan daran kabajama. Doktorootaaf barsiistonnis galatooma, hanga duraan daran hayyoomaa qarooma. Umrii nuu dheeradhaa, ulfaadhaa, wayyooma. Bilisummaa guutuu sin haa gonfachiisu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Ammoo an dubbachuun dhiisu dhugaadhama, galata lammiitoo dubbachuun dirqama. Hin jenne kaafiraa, hin jenne muslima, galanni waan gaarii gaariidhaan galfama. Hayyuun alaa keessaa hunduu galatooma, qeeroo teenyaa foolleen teenyas galatooma. Aayyotaaf shamarran keenyas galatooma, maanguddoo fi atleetonnis galatooma. Du'aata keenyaa fi gurguddaan ulama, ammas hanga duraan daran kabajama. Doktorootaaf barsiistonnis galatooma, hanga duraan daran qaroomaa hayyooma. Umrii nuu dheeradhaa, ulfaadhaa, wayyooma. Bilisummaa guutuu nu haa argisiisu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Dubbii rifachiisee keessa kun adahe, waan du'aanni keenya lammii isaatiif tahe. Magaalaa guddittii biyyatti irraa bahe, barahaa gammoojjii Baalee keessa gahe. Hedduun jara kanaa warra hidhaa bahe, gariin ammoo shoorar keessa maqaan itti bahe. Alhamdulillahi yaa Rabbii ol tahe, jara nu baga Rabbiin asiin isin gahe. Biyya sanin jiru karaan itti bahe, konkolaataan namaaf hin deemu danda'e. Jarri rakkoo jabaan eega achi gahe, qaamni isaanii guutuun dhukkee qofa tahe. An dubbachuu dhiisus taarikni galmaahe, awwaannatti dhagayame isin biraan gahe. Foontu foonii dhiiga lammiin lammiin obsuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Dubbii rifachiisee keessa kun adahe, waan du'aanni keenya lammii isaatiif tahe. Magaalaa guddittii biyyatti irraa bahe, barahaa gammoojjii Baalee keessa gahe. Hedduun jara kanaa warra hidhaa bahe, gariin ammoo shoorar keessa maqaan itti bahe. Alhamdulillahi yaa Rabbii ol tahe, jara nu baga Rabbiin asiin isin gahe. Biyya sanin jiru karaan itti bahe, konkolaataan namaaf hin deemu danda'e. Jarri rakkoo jabaan eega achi gahe, qaamni isaanii guutuun dhukkee qofa tahe. An dubbachuu dhiisus taarikni galmaahe, awwaannatti dhagayame isin biraan gahe. Foontu foonii dhiiga lammiin lammiin obsuu, yaa Khaaliqa uume Nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Galatoomaan ji'a hundi ilmaan biyya isin haa kabajuu ammas rabbiin kiyya rabbiin isin godhee jira abbaa biyya. Tigraay irraa ka'ee dhufe warri raayyaa ijaan arga jee rakkoo lammiitiyya. Karaa dheeraa deemee halkanii fi guyyaa nama lammiin fayyaa qabdu qaba fayya. Akkasi dhufanii imimmaan lolaasuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Abbootiin qabeenyaa nuuf taatan fakkeenya imimmaan irraa haitan lammii teenya. Rabbiin isin irraa haa qabu hammeenya wiliidhiin hin saamu horii lammii teenya. Ammas nu jabaadhaa hojjettoonni keenya hidhatti galchitan diina lammii teenya. Gootummaa argadhaa moohadhaa jireenya isinii haa fedhu dhugaa fi xabaasuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Tan warra ollaadhaa na dhibde dubbiini warri Oromiyaa keessa qubatanii warri waliin turree firanuu tahanii biyya teenya irratti qabeenya horraanii maaluma isaan goonee nurratti duulanii maa galata gaarii hamtuudhaan galchanii mirga keenya gaafachuun maaliif isaan aarsuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Nama harree koobee dhiittoo dhagalanni biyya teenya jirraan dayne biyya isaanii nu wajjin jiraataa turan nagayaani. Nuti ni jiraannaa isaan haa dhumanii jechuun fakkaata yoon laalu dubbiini. Dhugaa garaa namaan laafu alagaani dhihootana Oromoon filamuu kaanaani. Akka nun filamne wadaaja godhanii silaan qeebalamtuu kadhaan daalimmanii ni dadhaban malee waa hedduu yaadanii kunoo filamanii mee ifaa fannisuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Hoggaan laalu hunduu waan nutti hin gammadu haquma keenyaa fi nutti aara hunduu garii ijaan garree kaan dhageenye odu kan wayyaanee wajjin nu miidhuu barbaadu osoo hamtuu yaaddu sitti dhiite aduun. Tun hunduu gabrummaa bakki irraa maddu muka lafaa kuufee qottoon itti heddu. Nuhi kufee argee nu tuffate hunduu sitti maganfanne rabbi yaa waduudu. Silaa dubbii kanaa kaasuun nun fayyadu ta dabarte gundoo ta dhuftutu guddoo je'anii mammaa kan durattuu maanguddoo. Tan dhuftuuf nu gorsaa tan dabarte kaasuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Gaafiin sababa allaa deebii argannaani mirga abbaa biyyummaa mirkaneeffannaani. Walqixxummaan bulan sabaaf sablammiini saba duudhaaf safuu qabu Oromooni. Osoo sabni gariin aangoo argatanii silaa guyyaa tokkoon nu dhabamsiisani. Warri qalee fixe haadha mana isaanii badii takkaan qabdu Oromoo tahuuni. Laata akkamumaan danda'e garaanii akkami haadha ilmaan isaanii ajjeesuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Wanni bira dabruu hin feene akkanaani warri ummata miidhee aangoon dahatani hanga jazaa hujii isaanii argatanii warri lubbuu namaa itti taphatani kan qabeenya biyyaa dhuunfaaf oolfatanii hanga fuula seeraa dura dhihaatani malee sababa allaa hin fayyu garaani ummata bara dheeraa madaa'e garaani afaan qofaa miti hojiidhaan mul'isuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu sitti waaqinjeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Amma booda hunduu wanni beekuu qabnu walii gallee hunduu biyya haa guddifnu biyya diigni diigee jaarree haa deebifnu nagayaaf tasgabbiif mee karaa haasaaynu galata hamtuudha toltuun haa deebifnu akka warri badii hojjateen hojjannu nuti hin qabnu garaa ittiin nama miinu haa hubatuu warri ture nu arrabsuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Gaafa takka addunyaan tun hin dammaqini kan waa'ee dimokiraasii takkaan dhagayini. Ummata beekamuu naamusa cimaanii seera baafatanii wal bulchaa turani. Seera jaahiliyyas ta'u seerri isaanii seera baafatanii wal bulchaa turani. Warrummaan dhihaatu nurraa laallatanii dimokiraasii jedhanii maqaa itti baasuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Uummanni gaafa sammuu kanaa qabu arra kan hayyoolee kumaatamaan qabu addunyaa guutuu bulchuuf ga'ee qabu. Habashoonni seenaa tana quba qabu akka oliin kaaneef lafa gannuu qabu. Yee habashaa taariikii lallabu qeesiin tokko barreesse dubbii nama dhibu. Uummanni Oromoo bakka dhufe hin qabu garba madda walaabu keessaa bahuun dhabu. Iwwallaallee beekaa osoo beeku dabu ciisee nama dhiita namni anjaa qabu. Kan ifii faarsanii kan namaa balleessuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Namuu tokkummaadhaan biyya haa ijaaru. Namni hunduu karaa beeku wal gargaaru waa hedduu haa jamaa namni biyya jaaru. Hayyuu siyaasaatiif maanguddoo fi qeyroo citaa waliin saamuu namni waliin jaaru. Xiqqoo xiqqoon furuu rakkoo biyya jiru. Namni waan ulfaattu baatu hin jarjaru. Akkasiin biyyattii rakkoorraa baraaru nama haqaaf deemu rabbi haa gargaaru. Tan dabarti namuu irra walii taru rabbiin nu haa godhu. Kan biyya misoomsuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Wal shakkuu haa dhiifnu lammii waliin shakku biyya jaaruu malee haa dhiifnu wal diigu homaa bu'aan qabu sammuu walii jeequun beekaa wal arrabsuun rakkoo teenyan hiiku warri feesbuukarraa guyyuu nama qeequ tan namaa haasawaa tan isaatuun beeku kan waa beeku daandii namatti akeeku silaa hundi namaa takka wanni soqu ummata gabrummaa tana keessaa baasuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Osoo hin dubbatin dubbii haa hubatu maqaa wal xureessuun ga'ee haa dhaabbatu. Ormi ija isaa farda abbaan darbatu. Ormi ija isaa farda abbaan darbatu. Nama tokko tokko kan sammuun dhiphattu dubbii addaan nama diidu kan dubbatu. Bilisummaan karaa kiyyaan malee hin taatu. Bilisummaan karaa kiyyaan malee hin taatu. Kan arrabsu hayyuu ummataaf dhaabbatu. Haalli akkanaa kun waan irraan fakkaatu ummatatu beekaa kan isaaf dhaabbatu. Maal faayidaa nuu qabdi maqaa wal xureessuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillahi galanni kan rabbi waa xiqqollee taatu arganne tasgabbi. Biyya haa ijaarruu haa dhiifnu wal dhabbi warra dabaa caallee argamuudha dubbiin. Daaktuu jabduu fedhaa gadi fagoo garbi nama tokko tahee ni gargaara rabbi. Biyya teenya tolchuuf haa bal'annu qalbi. Rabbiin nu haa godhu kan biyya guddisuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii tee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yeroo ololaati miti yeroon jirru yeroo martifannee biyyatti jijjiirru akka Oromiyaa guddatti agarru bakka wala baarru mee wala gargaarru sootuma yaa ijoollee teenya hin jarjarru. Waa'ee abbaan biyyaa ta'e mee haa barru lammii gabrummaadhaan doomte sammuu qaru ilmaan faayidaa qabu biyya dhiifna boru kaayyoo nuufaa ta'uu dubbii walii obsuun yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu qawaan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yoo waa'ee guddinaa biyyattii dubbanne sihuun oolu garii nama diin hin qabne wallaahi akkasii mihi waa hedduu hubanne namni waa'een biyyaa ittiin dhagayamne kan lammii isaatiif xiqqolleen quuqamne dhugumatti nama sammuun fayyaa hin qabne dhugumatti nama sammuun fayyaa hin qabne. Nu islaamni beekaa waa hedduu miidhamne harka kaan sabummaa kaan diiniif miidhamne karaa sabummaatiin fooyya'uu jalqabne islaamummaas rabbii keenyarraa abdanne gufuu hunda rabbiin nurraa haa buqqaasuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Hin dhabamu silaa namni ta'uu gufu. Namni karaa deemuu gufatuun hin hafu. Namni hattuun ollaa isaa jirtu rafu. Namni waa hojjetu dogoggorri hin hafu. Namuma sirreessaaf dogoggora dhufu. Amma immoo namni faallaa qabsoo tanaa dhufu uffata salphinaa uffatuun hin hafu. Isaani farra naachaa bishaan dhugeen quufu. Shirri diinaa wilii waa wal nu nyaachisuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yoo jarri kunillee dide jijjiiramu itti deebi'ama qabsoon hin dhaabamu. Hawwiin bilisummaa hin feenu gabroomu ummanni dammaqee wiliisiin sobamu. Akka durii miti mirga ifiin dhiisuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yoo jarri kunillee dide jijjiiramu isaan diigna malee biyyi hin diigamu hanga dabre malee ummanni hin saamamu. Jennee hundi namaa lubbuu teenya himu kabajaa biyyaatiif lammiidhaa eegamu waanuma na fakkaate isinitti himu. Yoon hin balleessillee na araaramu biyya teenya irratti namni roorrifamu. Haa dhaabbatu ummanni bilaashatti dhumu rabbiin hin dhiisu kan nama roorrisu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu qawaan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Diinii fi duniyaa rabbi nu haa tolchu. Ga'ee nurraa guutee uummanni rakkachuu osoo biyya qabnu olii gabbaqachuu. Bara dhufaa dabraa rakkina himachuu bara dhufaa dabraa rakkina himachuu. Aduwwii gargaarree lammii teenya nyaachuu sun haala hamaadha rabbi nu haa oolchu. Addunyaa keessatti kabajaan jiraachuu borus guyyaa duune jannata qubachuu. Amma gaana amma gaa amma gaa fixadhee waa yaade dubbachuu dirqama na ta'ee asitti dhaabbachuu. Akkanan daganne rabbi naa kadhachuu waa hundaanuu rabbiin Nu haa gammachiisu yaa Khaaliqa uume, nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Diinii fi duniyaa Rabbi nu haa tolchu. Gahee nurraa guutii uummanni rakkachuu, osoo biyya qabnu walii gabbaqachuu, bara dhufaa dabraa rakkina himachuu, aduwwii gargaarree lammii teenya nyaachuu, sun haala hamaadhaa Rabbi nu haa oolchuu. Addunyaa keessatti kabajaan jiraachuu, guyyaa duune ammoo jannata qubachuu, amma booda fixee waa yaade dubbachuu, dirqama ta'ee asitti dhaabbachuu, akka hin daganne Rabbi naa kadhachuu. Waa hundaanuu Rabbiin nu haa gammachiisu yaa Khaaliqa uume, nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume, nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu.